Kunis akkas jedheen kana booda wanti dugda duubatti nu deebisu tokkollee hin jiru. Ani garuu sodaadheera. Ati immoo hin sodaatin, maal sodaattaa? Isaanis itti qoosani. Wantiin ani jechaa jiru wantan qoosu sitti fakkaata. Egaa obbo hin dallaninaa isin gurmuu qoosa miti barkuni. Toreebban karaa inni natti dhufeen wanta obboleettii koo godhuu hin dandeenyedha. Kanaafiyyuu ani qoosaa hin jiru. Kanaafiyyuu isiniif galaa yoo hin sodaattu ta'e isin lachuu mataadhaan dhaabbadhaa. Nageenyi koo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii? Egaa ani nagaa goote bakka nagaan gara chaayinaalii kanaa dhuftan isiniin jechaa chaayinaalii kana viidiyoo kana laayik sabskiraayib gochuun na jajjabeessaa. Akkasumas warri maatii hin taane maatii ta'aa laayik sabskiraayibaan yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Egaa warri maatii taatan immoo komentii jalatti yaada keessan akkasumallee laayik gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana hanga dhumaatti akka daawwattan jaalalaaf kabajaan isin affeeree jira. Yeessuu ani kophaa kooyyuu falmachuu nan danda'a. Gargaarsa eenyu keessaniyyuu hin barbaadu jedheen. Gumiinis akkas jedheen. Saamsoon tasgabbaa'e malee akkasii miti hunduu tasgabbiidhaanii. Tasgabbaa'e malee akkana hin ta'in. Gammeenis akkas jedheen. Ani sodaadhe miti. Itti amantanii kanan isiniin jedheen. Hurjii ajjeesuu isaatti hin amantanii isiniin jechuu kooti. Dhibbatti afaan koo guuttadhee isinitti himuu danda'a. Garuu namtichi kun gara jabeessa hamaa wayii akka ta'e isinitti himuu barbaada. Ani gara kootiin isinii waliin galee jira. Kanarratti immoo wanti isiniin wajjin walii galee karaa hiree natti dhufe. Hiree fi gumii guyyaa guyyaadhaan akka isaan wal argan Dooktor Eebbatu walitti fidaa jira. Kanaafuu karaa hiree natti dhufe waan ta'eef ani homaa gochuurraa hin deebi'u. Gumiinis akkas jedheen. Mee amma maal godhuu yaaddan? Maal yaaddanii jirtu? Karaa mucaa isaatiin firaa waliidhaan doorsisna. Maal jechuudha? Ukkaamsuu yaaddeti moo? Saamsoon garuu wanti kun gaariidha. Ammaaf garuu hin yaadne. Wanti kun amma dhumaatti na deebsisa taanaan itti yaadee raawwachuu nan danda'a. Saamsoon maal taate sammuun kee yaadumoo sammuun kee ni dhukkubsatamoo jedheen. Gumiinis obboleettii koo ba'aa galashee kan natti himaa jiru beekumsa walii galaatii miti bara. Wanna inni naan jedhe akkan tole jedhuunidha. Ani wanna inni naan jedhe lakkii jedhee hundide obboleettii koo ukkaamsuudhaaf miidhama akka irraan ga'u kana beektu miti. Illee sirriidha. Ispeesar simboodhaan giiftiitu urjii ajjeese jedhi. Waan sin jedheef inni wanta jedhee dubbate akka hin deebine wanta hundayyuu in raawwata. Inni gammee na hubachuu keetiif galatoom. Garuu yeroodhaaf mucaa isaa san ukkaamsina. Kanaafuu gammeenis akkas jedheen. Ati amma nurraa maal barbaadda? Sadan keenyayyuu tapha inni nurratti taphachuu qabna. Mucaasaa Firaa'ol jedhamu san bakka inni deemetti isa hordofuu qabna. Inni guddaan wanti kun icciitii ta'ee dhokachuu qaba. Akka namni tokko hin dhageenye. Ati immoo akka hireetti hin himne. Ati immoo akka gumiitti hin himne. Icciitiidha. Innis akkas jedhe si'itti karaa obboleettii keetii dhufe. Gammee immoo karaa hireetitti dhufe. Ani hoo maalinni mala maaliiti? Maaliifuu na jalaa tuqe? Osoo nama akkas isiniin jedhe mee maal gootu? Ani qoosaaf hin jedhe Saamsoonis jecha isaa kanatti aare. Ani qoosaafan jedhe Saamsoon dirqama si kofalchiisuu moo barbaanne? Dirqama jiituu yaamuu qabnaa? Jedheetitti qoose innis. Gammee fi obboleessi hirees wal arganii. Ati akkamii? Ani nagaa kooti. Hiree wajjiniinoo akkami? Naguma. Garuu hireen gaafa gumii wajjin argite rakkoodha malee gaafa ana wajjin taate rakkoon hin jiru. Maal jechuudha? Gumii wajjin wal argite yeroo jettu mana barumsaa tokko keessatti waliin baratanii namni
akkamitti wal arguu dhiisa. Lakkii osoo mana barumsaa ta'ee homtuu nan dhiphisu. Garuu mana barumsaan alatti wal arganii. Ati eenyurraa dhageesse? Eenyutu sitti himee akka mana barumsaan alatti wal argan? Hireetu natti hime. Namni wayii haala mijeessaaf akka isaan wal argan mana barumsaan alatti eenyu namni sun jedhee gaafate. Ani hin beeku, na sodaadhe malee sitti himuu barbaada. Eenyudha inni? Mee natti himii jedhe. Dooktor Eebbaadha jedheen. Innis rifate. Obboleessi Hireetis dhuguma Dooktor Eebbaan kana godha? Eeyyeen isatu haala mijeessaaf akka isaan wal arganii. Lakkii hin qoostamoo? Dhuguma jettaa jedhee gaafate obboleessi Hireetis. Dhuguman jedhaa bar yeroo tokko lama miti, irra deddeebi'ees haala mijeessaaf akka isaan wal argan osoo Hireen hin beekin. Ani sobaa hin jiru. Sirriidha, manattuu fidee dhufe jedheenis gammeenis yeroo kana ni rifate. Dooktor Eebbaan hamaa yaade wayinis hamaadhaaf miti kan akkas godhe. Olmaa Hireen oolteef olmaa ishee san deebisuudha waan ta'eef malee waan biraa yaade miti. Anatti garuu wanta akkasii natti fakkaatu jedheen gammeenis. Dooktor Eebbaan nama baay'ee garraamiidha. Nama baay'ee namaaf yaadu. Osoo akkas ta'e akkamitti osoo atii fi Hireen jaalala keessan akka jaalalaan jirtan osoo beeku akkamitti waan akkasii raawwata jettee yaadda? Inni akkas godhuuf miti. Mucaa of jechuu san kana godhee maal fayyadama jedheen. Dooktor Eebbaan nama gaariidha. Ati kana yaaduu hin qabdu. Wanta yaaddu dhiisteet waan akkasii kana yaaddaa? Homaa tokko si yaaddesseen. Ati waa'ee mucaa of jajaa san isa yaaduu dhiisteet ati Hiree seeraan qabachuu qabda. Jaalalaan gara keetitti fudhachuu, jaalalaan booji'achuu. Kanaafiyyuu kana godhuu qabda malee waan biraa yaaduu hin qabdu. Isheenuu beekti akkan onnee guutuu ishee jaaladhu. Kana caalaatti agarsiisi akka ishee jaalattu jaalala kee ibsiif. Anis sitti himee jira miti akkaataatti jaalalaan booji'atu. Gammeenis akkas jedhee obboleessa Hiree galateeffate. Dhugaa waan siin jedhu hin beeku. Baay'ee galatoofi. Anis gorsuu wantan qabu nan gorsaa. Loluu wantan qabus nan lolaan. Isheen obboleettii kooti. Ani ishee eenyu olittan ishee ilaala. Eenyunuu ishee hin qixxeessu. Kanaafiyyuu akka isaan isin wal jaalattan laphee qulqulluudhaan akka wal jaalattanan barbaada. Hiree fi gammeenis mana barumsaan alatti wal arganii. Hireen qo'achuudhaaf daftara ishee qalama wajjiniin gadi baafatte. Gammeenis akkas jedhe. Hin qo'anna naan jechuuf akka hin taane. Eengaa qormaanni koo ji'a tokkotu hafe. Har'umallee yeroo gaarii wajjin dabarsina. Mee qo'annaa dhiisneetu qo'annaa gaafa qormaanni ga'e maal deebisuufi jettee gaafatte. Jaalala kee deebisa. Waa'ee jaalala jettee deebistaa jetteen. Gaafas maal deebisuuf jaalala jettee deebisuuf immoo reefuu yaada gaarii naaf fidde. Waraanni tokkoffaan eessatti gaggeeffame jedhanii yoo gaafatanii jaalala. Ani Hiree baay'een jaaladha jedhee yoon deebise eegsidhamoo raayitii na godhu. Lakkii akkamitti eegsisi godhu raayitii sii kennu malee jetteen. Gammeenis inni qo'achuu hin barbaadu. Waa'uma jaalalaa osoo kitaabni kun waa'uma jaalalaa amma fiiziksii baayoloojii isaaba jedhanii osoo waa'ee jaalalaa jedhanii moggaasanii jedheen. Isheenis kolfite. Inni qo'achuu hin barbaadu. Ishuma ija keessa laalee jaalala ishee ibsuu fi jaalala ishee bohaarsuu, jaalala ishee itti himuu, gammachuuf jaalalaan waa'uma jaalalaa haasa'uu barbaada. Inni qo'achuu hin barbaadu. Maaloo mee har'umallee dhiisitoo waa'uma jaalalaa
haasofnaa ani baay'ee si yaadee bara waan si yaadeefu har'a qo'annaan nutti hafu jettee jedhee kadhata. Isheenis gaa qormaanni ga'ee jaalallee jaalalumaa ani eessa si biraa dhaqaa garuu ani barumsa kiyyatti qoosu ani barumsa kiyyatti cimtuudha. Mee gaaffii si gaafadha gammee ani darbee gaafa yuunivarsiitii deemu ati mooyyuu kuftee gaafa asitti haftu anaaf si akkam taanaa ani yuunivarsiitii deeme ati asitti hafte anaaf ati gargar fagaannee adda baanee jechuudha bara garuu barnoota keenyatti yoo cimne atis dabartee anis yoon darbee nulachuu yuunivarsiitii gallee jechuudha. Jaalalli keenya ittuma fufaa deema jettee gorsiti kaa ishee innis gaa waa'ee jaalala ishee malee waa'ee barumsaa fedhii hin qabu. Ishuma wajjin haasa'u waa'uma jaalalaa isa barumsarra waa'uma isheetu haasa'uutu isa gammachiisa. Gammee fi Saamsoon kaa akkuma walii galanii mucaa Dooktor Eebbaa hordofuu qabanii ba'aa galasaa hordofanii qabneetu isa ukkaamsinee Dooktor Eebbaa wanta nu gaafannu wanta nu jennu tole jechisiisuu qabna jechuudhaan deebise. Egaa diraamaan irree har'aaf kanuma irratti xumura. Diraamaa kana keessatti mee maal irraa barattanii maal irraa barannee akkasuma kaa waa'ee Dooktor Eebbaa yoo dubbanne Dooktor Eebbaan nama dooktorii ta'ee nama yaalu jedhamu mee kutaa itti aanu keessatti maaltu nu dhufaa?